Mucaa fi abbaa walumarrattu daara baasuudhaaf ammaas abbaadha wajjin 10,000 nama naa galchuun barbaada. Nama tokko 10,000, 10,000 nama naa galchu takka $100, $200, achiimaan akkasitti ka riyaalaatis riyaala 200, riyaala 300, riyaala 400 waan dandeessurraa akkanaa gootuun barbaada. Ammaas amma akkanaa darbituun barbaada. Akkaawwantii cash irratti akkanaa dabarsituun barbaada. Tagartee if qabdee boruu iftaan galchisiin jennee si jala deemnu sanii miti. Warruma asumarra naa galchee risiitii qofa na gargaaru na garsiisuun barbaada. Diraama 100. Okay, akkaawwantiin isin ijaayiza godhee akkaawwantii isin himaa, akkaawwantumarra kallattiin dabarsitan. Dhageessanii? Akkaawwantumarra kallattiin dabarsitan. Galatoome obboleettii teenya Roozaa Fiqir, dhugumaan fiqiriidhaati. Hawaasa dhugumaan jaalatta, uummata kee miskiina kee hunda dhugumaan jaalatta. Kunoo 40,000 Itoophiyaa dabarsitee fi ijoollee waan iidaa hunda dandeessee jirti jechuudha. Haa galatoomtu. Haa ulfaattu. Anis 10,000 qamucaadhaa san akkaawuntii guna ergitee irra iidaa yeroo banan anaatu ergaa fi akkaawuntii isaa asumarra na ergita. 10,000 Kadiir Waboo. Waluma bira jirra, bakki nuti irraa erginu tokkuma beektaa, gizuma bananee nu biraa akkasuma naaf Kadiir magaalaa takka keessa jirra. Tole, galatooma. Galatooma, ulfaadha. Mee du'aa godhaaf yeroo takka jara lamaan kanaa du'aa naa godhaaf. Jara lamaan kanaa du'aa naa godhaaf yeroo takka. Ha? Maamma Bayaan ol naa galchi mee bareeddu. Maamma Bayaan ol naa galchi. Bareedduu leessa kutteessa? Haawwan raftee bareeddu. Khadiir kana garreessan maali? Maa bayaan takka takka tokko yookaan ililli darbadhu. Ilillii darbii takka lakkoofsa tokko tokko Maamma Bayaan. Maamma Bayaan. Anis kumaa. Gastii keessa illee hin jiru, hin agarre amma amma bayaan. Okay, dhufee Iyyee inni kutinsa. nutaa waggaa fide ni dhufa. Akkaawuntii Kadiiree irratti galchii. Lakki, akkaawuntii bitatu kutee barra abbaan. Hanga dhufuu egaa abbaa dhufe namu akkaawuntiin ergamaaf. Yaa, akkaawuntii bitatu kutee. Galatooma, 50,000 harkanne ammayii maallaqa 50,000 harkanne. Karoorri kiyya 100,000 guunnee as gubbaa gabbuuna, 50,000 ka biraatiin barbaada. Anis 20,000. Laal, ta soban fedhu, an soban fedhu, an soban fedhu dhageesse, 20,000 ka jedhu soban fedhu. Abbaati. Dhugaa bichaan barbaada. Ammuma manaa dabarsitee ammaas akka galtuun barbaada sirraa si galee. Ayyee arda. Araadaadha moo arda? Araada. Araada. Araadaa yoo taate nama kiyyibaatii mi'a. Araadaa ol galchi. Kunoo galchee bara. Araadaan jechuun nama kijibuu miti. Yoo araadaa dhugaa taate. Keenya araadaa miti, maqaan Salaamu namaa lafa alaikum kaaya. warahmatullahi wabarakatuh. Araadaa fi ardaa adda laala, ardaa jira, gurbaan ardaadha. Okay. Hin dhufne Khadiir ammallee. Hin dhufne, hin dhufne. Achumaa waan biraas keessa namnis gadi kaachaa jira beekee yaadisa. Sabboonaa galchine. Ha? Namnis gadi kaachaa jira. Sabboonaa galchine. Shaggaris yookaan inni muka beekee nashidaa ajuu. Mee haa jedhu, waan asitaa yaa nuu jedhu rakkoo qabdu. Yookaan inni muka. Haa rakaa. Haa, mugni jechuun. Je. Bohaarsi. Iyya kannaatiin matuu gaafaan koo baase naa qabii harka koo yoon hin dhaane kufe gaafa jibbiramni fuula naaf dhufe si qofaatti koo rahmaan sitti dhufe Allah ya Rabbi gaarii Warahmatullahi wabarakatuh. Rahman Rahim ya Bari Allah wanda tolcha harka mootii tokkicha shagaratti si faarsa imimmanis na fuudha islaama ta'uu kiyya oguunii fi yaadadhe tola kee yaa Rabbii koo imeefitu. Dubbadhee ni motitii maalee harkaannee filadhee maqaa shitooru itooru gawa deeminu bilashii deemarame. Niitoorkii qabe haa. Toorkii qabe yaa. Aboo kichuu rabbiin dandeettii kan daa'ima. Damman dhufe jaalibsa. Ayyee. Erda. Jaalibsa, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali takka ma to'annoo manni maa kennuu buuftan qo'a. Ah, warra godhe kan darbee bar. Ara sirrii miti ka maaliidhaaf hin dandamne hojjetin namannaati. Maa warri hundi tara si hoogganaa miti. Anuma hoogganaa dhugaadhaa dhiisi kasi buusanii biruma kuti kabboleessa keenya gargaaraa jirra waan ta'eef mee maal nu arjoomta? Innaa ani maa soba waan taane dhugamaadhaan kun waan kana birrii 20,000 Itoophiyaan gargaaraa jedhaa jiru seenna kana buuftan rakkoo ammallee ani 20,000 hin galtaa akkaawuntiin isaa dhufu isaati amma. Eessa jirtati? Du'aa naa godha du'aa Dubaay jira. Dubaa jirta. Amma nu dabarsuu ni dandeessaa odoo asirra teessoo akkaawuntii gisee sitti erganne. Maali? Amma nu dabarsuu ni dandeessaa amma dabarsitee risiitii nutti erguu ni dandeessaa. Sa'aatii ammaa asii dabarsee. Oduma asirra teessoo jechuudha. Qoy silkii. Qoy mutaan kun silkii kaasa qoy. Ni kijibaa warri jettanii kijibuu isaatti dhiisaa isin. Ni kijibaa warri jettan nama kana dura dhaabbatee miskiina kanaan inni dabarsa jedhee namni hin sobu dabarsee nu agarsiisaa warri Dubaay dabarsuu danda'a maallaqa isinii galee ijoolleen Dubaay wallahi dabarsuu dandeessi maallaqa akka keenyaaf. Dabarsee amma nu barsiisaa rakkoo qabu hanga inni abaluu wanni nu deemee kaawwanti nutti himatuuti. Nan Maal jette? buusin du'aa kana hin galcha sa'aatii ammaa kun si mul'ise kun viidiyoo warreen barbaadde. Qoy silkii kaasa. Okay ayyee. Na obsi. Mee lakkoofsa koo dhaadhaa deebi'a Kadiir buutanii jirtanii Kadiir asirra hin jirtanii. Ati bira nu dhaquu hin dandeessu ka ijoollee lamaan tana qabatee taa'u bira nu dhaquu hin dandeessu isaan bira muhee. Danda'anii danda'a rakkoon qabu. Deemi ijoollee wajjin akkasuma bira nu dhaqe kaa kalaas. Bakka isaan jiran Akkanaa beektaa? wayya. Rakkoon qabu. Bakka Mana isaan kan jiran dhaqee beektaa? awar mana. Deem nu dhaqe shabakaan kee Ijoollee bakka hojii hundatti irra- dalagaami. Ni dalaga aktiiviidha. Deem ijoollees fuudhi akkasuma dhaqaa deema yalla. Akkasuma jawwaalan cufatini. Ayi ayi. Taate Ayyee. taate. Oh. Khadiireen doktora beektaa irra dabalaa irra dabalaa. Tole. Du'aa isiin godha naamsi du'aa isiin godha akka wanti si kennine du'aa ijaaba sii goona erda. Okay. Ayyee. Sabboonaa neetworkiin teessisuu dide. Follow godha warra asirra jiru kana hundaa'u follow godha warra as gubbaa jiru kana guutuu follow godha mannilleen active ta'a deema waan ta'eef follow godha.